Obaasaa rooba cabbii bakakkaan dachee raasee caamsaa bajjii baqaqsuu saarbii tattaraaranii. Bakkalcha biiftuu baatu calaqqee walabummaa urjii qara 30 yoomuu hin qabdu dorgoma. Tokkummaan keenya cimee kan nun beekne nu barii wanni diina ugguraa yoo feete dhaqii ilaali. Gadi galtuu fi yartuu lammii keessaan dhabanii tiksee loonii godhanii darabaa galchuu wayya. Dhiira garaa waan qabne kan raasaniin dammaqne afuuftuuf kuttuu mannaa kophaa dhalachuu wayya. Booree malee boruun calaluun oolu ajjeessanii yookiin du'uudha malee ofii jooraa akkamiin galchuu suuru yaa jaranaa dubbiin lafaa lafeedha ilmoo namaa osoo bineensi nyaatu oduu sobaan misoomanii jiraatu buburraaqanii jabboonni kee buburraaqanii injifannoon of kalii galii jajjabeetiyyaa lubbuu wareegamtus dhiirummaa kan si galaafates diinumaa buburraaqanii jabboonni kee buburraaqanii injifannoon of kalii galii jajjabeetiyyaa lubbuu wareegamtus dhiirummaa kan si galaafates diinumaa. Harmeen ciisuun dhaabbata malee ansinnisu du'een bada malee maafaan orma gabbaraa Kilaawudiin adiigi ofirraa qeerroo wal bira jirra. Gumaa dhiigaa dhiigumatu baasa ni deebifa ammaa sirra bodaasa. Harmeen ciisuun dhaabbata malee ansinnisu du'een bada malee maafaan orma gabbaraa Kilaawudiin adiigi ofirraa Oromoo wal bira jirra. Gumaa dhiigaa dhiigumatu baasa ni deebifa ammaa sirra bodaasa. Yoo bitan qawwee dhabitu yoo harkaa dhaban shimalluu rasaasa qola yoo harkaa dhaban shimalluu rasaasa qola jabeettii turoorrifama goonnoo dammaqe ni bookkisa kunoo bosona goonnoo dammaqe ni bookkisa kunoo bosona. Ifama dhumaa si dhibaa waan jarri odeessitu duruu kijibaa. Gaachana bitaa qabatu eeboo mirguma mudhii irratti zinnaara maru eeboo mirguma mudhii irratti zinnaara maru yoo lammii garaan gubatu maaliif callifta waliin falmi diduun sin falu maaliif callifta waliin falmi diduun sin falu. Ifama dhumaa si dhibaa waan jarri odeessitu duruu kijibaa. Baddaan farda bitee ati gilaasha hodhitaa ati gilaasha hodhitaa jarreen mala dhabdee ofii biyyan qabduumaa walitti nu dirqii yaa gantuu ati maqaa nu yakkitaa ati maqaa nu yakkitaa haa ta'u tolee ni baafanna gumaa boolleen gaachana sodaan qabu kumaaf fitila qeerransa jira dhaloonni si jibbee.